Naan geenye. Takbiir! Takbiir! Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Galanni lakkooysa hin qabne, ka daangaa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ga'u. Alhamdulillah. Kabajatumtoota ulamaa'ii Itoophiyaa irraa dhufan, وعلى رأسهم الشيخ الدكتور محمد حامد الدين، akkuma kana ulamaa'ota biyya North Ameerikaa dhufan, Austraaliyaa dhufan, وعلى رأسهم irra guddaan الشيخ Asad Sharif. Warri Austraaliyaa dhufe obboleessa keenya biyya kopharraa waan dhufeef Shamsuddiin, warri Albaartaa Sheekh Abdul Hafiz, warri Minisootaa Sheekh Abdul Aziz fi saahibban isaa hundi keessanuu, ulamaa'iin Keeniyaa, ulamaa'ii Naayiroobii hundi, warri hawaasni magaalaa tanaa dhiiraa fi dubartiin, xiqqaa fi guddaan, baga Rabbi guyyaa kanaan isin ga'e jechuu barbaada. Maal jettan? Takbiirtaa akka ilmaan haadha haadhaa kana doliiftanii irra wayyaame. Baga Rabbi guyyaa kanaan nu ga'e. Hawaasni dargaggeessi Keeniyaa, hawaasni eegaa ulamaa'iin biyya adda addaa miila isaaniitiin lafa tana gad dhaabbatanirraa kaasanii simannarraa ilaa daqiiqaa amma jirrutti warri tajaajila barbaachisu bifa darajaa ministeera biyya takkatti ulamaa'ii simatan galatoomaa isinii jechuu barbaada. Warri gaaddisa Islaamaa, gaaddisni nama hundaafuu gaaddisa. Miskiina wallaahi. Gaaddisni nama bishaan isa obaasee fi kadamee irraa mureefis gaaddisuma. Isinii galaa gaaddisni. Eega takka maqaa gaaddisaa baafan, abalu na jala haa taa'u, abalu na jala hin taa'ini, abalu bishaan nan obaafne, abalu damee narraa muree hin qabu. Gaaddisni hundaaf gaaddisa. Warri gaaddisa Islaamaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Dhugatti gaaddisni Islaamaa konferensii aalamaa, international conference. Ee miskiina wallahi, amma sii gala. Akka qopheessuu danda'u jechaami gochaan lafa kaayee jira. Haa galatoomu malee. Takbiirtaa yaataamaa hin barbaachisu. Takbiir! Atummaan jaa. Takbiir! Atummaan jaa. Abdurrahim ofiifuu ofitti hin laafu. Bara dheengaddaa waltajjii wajji turre hundi keessanuu ni yaadattan. Doosee warra Naayiroobii ta jala baqataa yoo qubataa Naayiroobii doosee isaa ta jala teesse gubbatti haa deebisu jenne moo hin jenne? Ijoollee hedduu biyya Kanaadaa Albaartaa keessatti arge, sheekha nuti warra du'aayii san ilaan jaatu. Warri har'a haftanilleen inshaallah niyyaa teessan tolchaa, har'a guyyaan ulamaa'ii jira. Akka gaariitti Rabbi furmaata isinii godha inshaallah. Guyyaan konferensii tana duraatii fi konferensii tana boodaa juuzni isii adda addadha. Akkasi beek, dubbii fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhu. Qubataan Naayiroobii jiru. Konferensii duraa fi konferensii boodaa juuza juuza. Konferensii boodaa juuza haarawa. Namni har'a konferensii tanarraa qooda fudhate biyya alaa ta'ee biyya keessas ta'ee warra safiinaa Nuuh yaabbatee beeku. Takbiir! Takbiir! Namni konferensii tanarraa hafe miskiina wallahi. Nama safiinaa Nuuhirraa hafee beeku. Namni safiinaa Nuuh irraa hafe waan inni ta'u an afaan kiyyaan hin jiru. Baga Rabbi guyyaa seenaa guyyaa addaa kaabbate. Guyyaan lammii waan kana nama qubataa yoo'au baqataa tolche yoo ja'an duniyaan sin dhugoomsitu beeki. Yoo warri beeku jenne malee duniyaan sin dhugoomsitu. Seenaa dalaydee baga dalaydee baga safiinaa Nuuh yaabbattee siin ja'a beeki. Takbir! Takbir! Hujiin Islaamaa namumarraa hafee sheenawa malee hujiin Islaamaan dhaabbatu. Arabni akki ja'an alkilaabu tanbah wal qaafilatu tamshii jedhan. Miskiina wallah. Sareen numa dutti imaltuunis imala fi ittuma fufti jedhan. Saree duttuu jecha imaltuun hin dhaabbattu beeku. Citaan tokko manaa luqqa'eef manni hin dhimmisu. Namni waan Islaamaa akkana fakkaaturraa qoodan fudhanne har'allee borullee ruuhin isaan jirtuu beeki yoo har'a booda Rabbitti deebise malee. Akkasii beeki. Kanaaf nuti shukranii Keeniyaarraan eegalle. Shukranii biyyaa eegalle. Miskiina wallah. Baale magaalaa Alii masii gala Jimma istuudiyooma magaalaa Jimmaa Dasee Kombolcha istuudiyooma Kombolchaa Finfinnee Millennium Addarash. Miskiina wallah masii gala shukranii achi eegalle warra shukranii beekutu galatoomi biyya keessa jennee oollalleen galatoomi jenne sansalata santu darbamee as dhufe jechuudha. Guyyaa shukran li Keeniyaa jennu Sheekh Alii Jimmaa alaa kana nu nyaachisanii Rabbi jazaa kafaluufi mirqaannee mana isaanii teenyee waa hunda marree waan dabre laallee zabana dheeraa reefu isheen Najjaash lakkaa'u san odeeffannee ulamaayii gaafa Sheekh Alii kaakoo marraa himee kakaafne haasoynee Sheekh Abdulaziiziin nu wajji jira, Sheekh Xaahaa jira, Sheekh Aadamii jira. Eega haasawa dheeraa wajji haasoyne booda shukran li Keeniyaa konferensiin jedhu osoo 2023 dabarre ta'uu qabdi jee afaanumaa Rabbi na baase. Warri kiyya ijoolleen teenya hawaasni gaaddisa Islaamaatii fi hawaasni Muslimaa kan Naayiroobii dubbii Amiin Ibroo laaftuu san gatii itti godhanii dubbii yartuu san akka reefu jarri jiru ruuhii itti godhanii ka biyya alaa jirulleen owwaatee ka biyya keessa jirulleen sosso'ee jecha san hujitti hiikuu keessaniif akka Amiin Ibrootti silaa shari'aa dhoorke malee gajje'ee galatoomaa isinii jechuu barbaada. Namni ulfina namaa beeku nama ulfina qabu. Ani dubbiin tiyya gatii qabdii hun seeniu. Egguma isin gatiitti gootaniin seedaa waan gaariin dubbadhee jechuu yaada. Akkasii beek. Hedduu waan uf tuulan hin qabu uumatti illee. Ammoo ulfinni ka warra jecha kana hujitti hiikeeti. Ka Amiin Ibrootiimi. Ka warra jecha kana itti ifaajee, itti laffa'ee hujitti hiike har'aa fi borillee ulfinni ka isaaniiti. Namoota gariif shukran li Keeniyaa maaltu barbaachise namni ijuu jiraatu malaa beeke namni adda addaa beeke namni kun. Nuti yoggaa shukran li Keeniyaa jennu akkanumatti jechuma laafaa afaanii kanaam guyyaan kun guyyaa irbuun itti haarayoomtu guyyaa wa'ada wa ana alaa ahdika wa wa'dika itti jennu guyyaa namni karaa lamaatii fi feetu karaa jahaa fi feetu 12 fi feetu karaa 50 ji warri naannoo tanatti waa barate asit deebi'ee guyyaa tokko gattaa'ee qajeeloo dhaggeeffadhu irra keessa jiru gamaaggamee fuula duraaf karoora kaa'u jechuudha. Afaan Oromoo isumaaf galaami? Guyyaan shukran li Keeniyaa ji'u kalimaa tana qofaafi. Guyyaa hawaasni biyya tanatti bare ka barsiise. Ka biyya tana qubatee dabre ka amma qaaman nu wajjin jirre ruuhin nu wajji jiru. Gattaa'ee waan dabre yaadatee waan har'aa gamaaggamee. Waan fuulduraatiif da'waaf karoora kaayatu jechuudha guyyaan. Eega magaalaa tana miilan gad seenne waan san dalagaa jirra ilaa amma daqiiqaa kana gahutti jechuudha. Namoota miilan as jiraatuu dadhabe ruuhii isaanii asitti hiinee guyyaa kalee barnaamija 3 moo 4 guyyaa tokko dalayne. Akkasii beek. Barnaamija nama uf duuba deebisee waan dur yaadachiisu. Irbuu haarayoomsu. Shi'aarri yoo'aawuu mallattoon teenya nahnu alaa ahdika wa wa'dika mastaxa'tu wa ana alaa ahdika wa wa'dika mastaxa'tu jechuudha. Ya Rabbi irburra jirra. Irbuma gaafa Keeniyaa san irra jirra. Baay'lamuma gaafa san sii seenne irra jirra. Haga dandeenyetti. Guyyaa juuza haarawa itti bannu. Guyyaa warri asitti qara'ee deemee biyya namaa fayyade hundi, warri biyya namaa qubatee masgida jaaree, markaza jaaree, bakka qur'aanaa jaaree, diiniif tattaaffii godhe hundi irbuu isaatti yaadatee fuula duraaf guddina ilmaan isaati fi diin isaatiif karoora kaayatu jechuudha. Akkasitti hubadhaa waan gabaabaadhaami. Minbara Naayiroobii konferensii shukran li Keeniyaa jedhu. Asanti sana. Miskiina wallah. Masii galee. Masii galee. Konferensii tana gubbaa dhaabbannee nama afaan kana dhaga'u ka duniyaa gubbaa jiruuf labsii dabarsina. Bara 2025 bara maatii fi ilmaanitti xiyyeeffannu jedhu. Cufti nama duniyaa aalamaa keessa jiru. 2025 irraa kaafnee xiyyeeffannaan keenya dhibbatti 90 ka ilmaanitii fi ka bultiiti. Akkami bultii tiifannaa, akkamitti ilmaan keenya diin qabsiifna ka ji'u ifaajeen teenyaa fi lifaatiin teenya harki 90 ilmaanirratti akka dalaynu as konferensii ummataa ta magaalaa Naayiroobii burqaa ummata keenya ka ilmiidha asirraa afaan ulamaa'ii Noorzi Ameerikaa dhufee fi Austraaliyaa, Itoophiyaa, Keeniyaa biyyoota hundaa dhufeen Jabuutillee nu keessa jira. Afaan gaafa Afrikaatiin ulamaa'ii biyya tanaatiin hadaraa ilmaan keessanii jabaadhaa jechuu dhaamsa asii dabarsina. Dhaamsa ummataa ka ulamaa'iidha. Bakka dhayxan hundatti diin keessan hadaraa. Bakka dhayxan hundatti bultii jaarsaa jaartummaa hadaraa. Bakka dhayxanitti ilmaan hadaraa. Bakka dhayxanitti tokkummaa hadaraa. Bakka dhayxanitti wajji jireenyaa fi wal kabajuu asirraa dhaamsa isinit dabarse. Dargaggeessi Keeniyaa guyyuma sharaa kana dhaabe dargaggeessi Keeniyaa ka gaaddisa Islaamatiin hoogganamu. Guyyaa sharaa kana dhaabe maal jeeni beektaa lisaanul haal. Nuti qubataan yoo baqataan Keeniyaa nuti kana isin kamii jee ergaa jiru dabarsite. Amasii galaa. Isinumaafuu galee dura wanni hin jiru. Maa ustaaz? Nuti kana nuti warri Keeniyaa kana isin kamii jechuudha. Deebisaa eeggatanii beek. Deebisaa jechaan osoo hin tahin gochaan jedhu. Shamarran warri bakka kana jirtan ummanni gara isin deemuu deemtan isinillee ni beeytan anillee ni beeka. Wanni mataa dhaabdanii as tetteeysaniif miskiina wallaahi. Ni dhageessituutti tun. Wanni mataa dhaabdanii as tetteeysaniif gara deemtan qabdaniimi waa kajeeltaniimi bakka kajeeltan san gahuuf dura asitti uf tolchuun dirqama ta'a. Namni Naayiroobii fashalaa Keeniyaa Kanaadaatti irra fashala harka 10. Anaa siin jee qajeeloo na dhaggeeffadhu. Namni Naayiroobiitti fashala Ameerikatti harka 100 fashala. Namni Naayiroobiitti fashala Awustiraaliyaatti harka 500 fashala. Akkuma biyya achi deemtu ni beeku. Yoo fuuldurallee waanuma manaa baaneef san jiruu firraa jirjiirree maatii teenya gargaarra jennee manaa baane san wahuma san milkeessufuu dura ufii toluu qabna. Namni ufii hin tolin waan sanis hin milkeessu ufiifuu ni bada. Ufiifuu ni bada. Waan beekun si himaa beek. Dargaggeessi asittiin sirraawin namni Naayiroobitti harree Kanaadatti illee harrumaa beeku. Namni Naayiroobitti harree Ameerikaa dhaqus irra harka 5 harreedha. Hada binaa siima. Nillee milkaa'uu beeku. Duniyallee milkeessu, aakhirallee milkeessu, mataa milkeessu. Kanaafuu uf hin sobina, caayaa ilmii jala galaa. Gadaa akka Abdulaziz faa, gadaa akka Seyful Islaam faa warra as taa'u. Gadaa darasoota sanii warra biyya kana bare gadaa Sheekh Abdulhafiz faa, gadaa Abdulaziz, gadaa Bahar, gadaa warra diiniin asii deemee diiniin jiraatee diiniif jiraatee gadaa sanii deebi'aa, ilmi deebi'aa, iimaana deebi'aa, salaata fi salawaata deebi'aa. Yoo akkas tahe qofa waan deemtaniif illee milkaa'uu dandeessan. Akka konferensii tanatti wanni isinitti dhaamnu waan kana jechuudha. Gabaabinaan konferensiin har'aatuun itti fufiinsa konferensii sirna galateeffannaa Itoophiyaa keessatti bakka 3 4tti deeme shanaffaan Jabuutii fi miskin Abdurrahmaan ati walaloo qaraatee dachii nutti balleeftee bara. Maaltu gaafa Afrikaa lakkaa'u siin jedhe. Keeniyuma jenne nuti wanni lakkooyitee waliin geessu yoom biyya san deemnee waliin ga'uu dandeenya. Waltajjuma tanarraayi shukran oollaa hundaan jennatu. Nama uf bira dabree oollallee galatoonfatu beek. Gadaan bakka deebi'ee bishaan bakka dur irra yaa'u deebinaan tuutti nama galatoonfattu dhufte. Akkasii beek. Dur warra galatan beeknee ture beek. Warra oolluma wajji qorii nyaatee uu galatoomiin beek. Warri safuu qabu ka galata qabu. Hogga ulamaa'iin kun dhufe galanni isaa isa bira dabree oollaa ga'ee beek. Oollaan keenya hundi haa galatooman. Kanaafuu ulamaa'iin Keeniyaa akka Keeniyaan Naayiroobiin ergaa ufii ta dursan akka gadi hin lakkifne. Akkuma amma itti jirtanitti ummanni keenya yoo harka keessan kanarratti milkaa'in bakka birootti milkaa'uu akka hin dandeenye beektanii wareegama dur kafalaa turtan san ulamaa'in reefu asirra dhaabbattan sun odoon marrasne, odoon kallasne, odoon sharafnetti akka dur itti jirtan san hanga yoom isinirraa dhaabbatallee hin beeknee beek. Hijiraa yoom dhaabbatallee rabbumaa beekaa beek. Hogga isin ka Faatihaa fi Attayyaata qaraasiftan xayyaara yaabbat ka takkaa shahaadaa hin jinii yoo fedhe isinit dhufatu. Ani Diredhawaan ture, biyyi tun biyya namni irra dabru, namni karaa Jabuutii deemu, karaa Somaalee deemu, karaa Yaman deemu. Isinuu amma namni achi keessan dabriin inuma takka taa beeka as taa'u kunu. Guyyuu darasaan tiyya arkaanuma Islaamaatiin qaraayisa. Saan darasaan Seedaa rakkoon tanaa jechuu naa galee beeku odoo deemu. Amma isin warri Naayiroobii akkasitu. Warri barsiiftan hoggaa kutu. Haree bushee uumamaa waadoo qarawusantu dhufatu. Ka rifeensi isaatu ufiifuu wal lole. Ka uffanni xiqqumarra jiru hori'uu xiqquma hafe. Haarawatti isheen kanuma eegan. Hoggaa kana uwwisee filachiisee dibachiisee kuni kutee haarawumaa dhufa. Hin ifatinaa. Ulamaa'iin Naayiroobii hadaraa hadaraa hin ifatinaa. Rabbiitu ooyiruu isinii baase. Rabbiin nama asii isinif fide hin ifatinaa jabaadhaa isinin jechuu barbaada. Irra deebi'ee galatoomaa. Shukran li Keeniyaa. Asaanti saata. Assalaamu alaikum. Sheekha keenya Sheekh Ali Jimmaa reefu hoggaa sheekotii Keeniyaa jedhanii ol yaaman Itoophiyaa hin dhufeenii dagattee jennaan ati hundaa waa abshiir jeetiin dakute. Imala da'awaa biyya tanaa keessatti sheekan yaadachuu qabnu Sheekh Ali Jimmaa nu yaadachiisanii imala tana sagantaa isaa booda gara salaataatti dabarree warri biyyarraa dhufanii fi warri Noorzi Ameerikaa Awustiraaliyaa irraa dhufan hundi sagantaan isaanii itti aanti insha Allah. Har'agaa iddoon teessoon nuti teenye teessoo bareedduu waan taateef nis hin oowwu qabbanaa min hunaa nabda'u.